Guys arra gammachuun qabaa. Arra hedduun gammadee ni beektanii? በጣም itti ደስተኛ ነኝ ዛሬ በጣም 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 akka har'a addunyaa kanarraa gammadee hin beeku. Ifaa na jijjiiree ammas yaa rabbii kiyya na gargaarati. Sagaleen kiyya hin dhaga'amu? Maqaa baasaa jirra. Rayyaan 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 Eshi Rayyaan Rayyaan mucaa habuu kiyyaati Rayyaan Bilaal Ummu Seenaa maqaa baasaa jirraa bar live irratti. Baasaa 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 ee. Ilil jechaa jirraarra. Ani garuu Imraaniin jedheen. Imraan Ee warri Imraan jettan lakkoofsa tokko tokko barreessaa. Andammoo Ramadaan. Ramadaan Imraan Ramadaan እሺ Imraaniif Ramadaan Lakkoofsa keessaa. tokko tokko haa barreessan. Lakkoofsa namni tokko lakkoofsa tokko namni tokko lakkoofsa. Imraan bareedaa garuu bara amma namni jalaan fokkisu gisee yaame booda. Imraan. Imraan hin fokkotu. Imraan. Galee uummanni kun hundi amma gammachuu yaannama gammachuu guddaa Imraan jedhiin mee Imraan. namni hundi Imraan jechaa jira bar garuu. Wallaahi Imraan jedhiin yookiis Ismaa'il jedhiin. Hin sabaabar. Usmaa'il Usmaa'il obboleessa uummata Ani amma yeroo jedhu Ismaa'iliin jedhaan jedha. Kanaafuu ati immoo Ismaa'il jedhiin mee. Yes, you are. Imraan amma Imraan ta'uu qaba bakka. Imraan ta'uu Imraan, Imraan wallaahi. kan lafa bitee facaasaanii. Wallaahi. Ee kan abbaa ta'e Imraan. Ummu Seenaa Imraan baaste. Wallaahi kan agartee ani Imraan siin jedhe anis warabbal kaabaa dhallatti dhufne kaa'u seenaa. Fatiha ara maal jaanii hin jiru. Yoom dhaltaa yoom dhaltaa. Yoom dhalta? Lubbuu wayyee asli. Yoom Yoom dhalta? ati na dhalchiisi asliyyee dhiirri nama dhalchiisu hin jiru ammas. Umaan jedhe Ummu Seenaa umaa hin dhageessi. Dhiira moo durba dhaluu feetu? Ani durban fedha durarratti. Bishaanitti si burcuqqootti Anuu durba malee dhalchuu hin Maasha danda'u. Allah ati immoo durba dhaluutti tokkoffaadha rakkoon qabu asliyyee wallaahi nin jaalladha. Gudii bar gudii qabda wallaahi hay Fatiha አንቺ ምን ሆነሽ ነው? በጣም እኮ ነው rufachiiste ilmoon isaa isa takka jirti. Maaliif naan qophaa taa'ee qaqqaammadha? Hundi namaa ni hammata gaafa mana keessan dhufu kun akkana jedheetiin kan keessanas xaaxaama. Ummu Seenaa Achi waan san bishaaniin naqee hirkachuu hin danda'u. Oromoo yoo reetii Deema bira bakka deema. deeme makiinaa hirkata. Yoon emeluu bira deeme vaayiraalii baastanii baastanii ni qadha. Maakiin gammachuu jirti. Deemaa viidiyoo kiyya laala interview kiyya wallaahi seenaa ajaa'iba. Deemaati ibsaa maakiin da ibsaa ibsaan da maakii kan jiru yuutuubara dhaqaati seenaa isii ilaala. Anchi gaa wallaahi zoom nan goone maal nan goone bakka ni bareedantaniin koo. Ijoolleen koo maakiin nama mo'achuu hin qabdu. Tap tap godha. Copy link yeroo shan shan godha. Tap tap copy link. Maakii sin adaba maal jetta? Rakkoon qaba. Ati immoo ibichaa. Hayyee yalla tap tap godha. Tap tapitti muddaa gaa. Gamer ajaa'ibaan ta'e bar maakiyyee galgala galgala. Bara ati bara akka laala amma laa amma sirriirra jirta. Baddu game teessee bakka usutis guest nama neeqee naasee maal isa? Yeroo hunda naan jetti bara yaa wallaa amma dhiisee bar lubbuu. Eenyu tasaasaatee guestiin naquwan nama. Habibti akka namni kamuu game taphattu taphadhuti. Wanti boochuuf hin jirtu jechuudha. Ati nama agat hin jirtu akka nama kamittuu zannattee jiraachuu dandeessa. Amma wannummaan guest nama ol guuraa ooltuuf maal inni inshaalla. Guys Ammayyuu guest turanii kottaan irraa bu'aa eetimus dalagaan deemuu fedhe. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoonni keenya kan yuutuubii ibsishaa ennamaaki kuni Go Podcast guyyaa har'aa keessummaa Fatii haadha jaalalaa isiniif qaba. Zufaa lubbuu tiyya. Ooyyee Musxafaa lubbuu tiyya. Utuu si bira jiraadhee Maal hojjetta na biraa akka misoomni mee? Jammarree dhagaatu. Isammaa torbee geessanii akkam ture yeroo jalqabaa? Dura kana nama dheebostaa. Ee kaa yeroo jalqabaa ammas si dheebossa akkamii amma faxxarte? Amma faxaree kee suuqii dhaqee Suuqiidha ammoo maal hojjetta sa'aatii kana? wanta tokko tokko bibbitannee kaane Ishi ammoo eessa jirta? Amma kunoo galee mana geera. Ah, mana geessite taanaan haa ta'u. Waan ani jettuun jedha. Maaliif siin jedha? Waan hamaan hin jettuu islaasa. Naan galle waan akkamii akkan siin jedhu feeti. Wantattii kana Ee maalan godha? natti ergite Maal taateti sooma keessa jirta? sooman cabsaalaa. Eeyyee qaasilaa akkamitti akkan sitti ergu feeti? Jechuun barreeffamumaan. Cabsaa sooma. Eeyyee ta'u hanga sooma xumurtutti akkas hin jedhin. Kana taanaan kaleessan soomne. Maal jechuudha namatti ergite qabdamoo? Niyyanne garuu nuun itti deebi'e. Ergeeraa? Aboo rabbii jedhii na dhiisi. Amma ija kee arguun fedhu.